Biyya dheeraa. Eenyu dhaqan hin beekamu nama gaafadhee kan dhaqaa itti dhaqeetiin akka isin mana raamanta urjii jaan nagaan an jettiimi an jaartii nabii jaan. Maali ati si fokkisaa qo'e? Mush nan fokkistu bara kisii. Maaliif walaa? Jaartii nabii akkasi quba qabaadha. Hayi maaltu ani bade ani qo'e Tamam, tamam, tamam. Ati anaan wanni qabda ati maali? Ani qo'e ijoollee. Tudatee galee sirbaa gammadaa taphaadha malee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee wantoonni amantaa biraatis isinin jecha namni isinarraa argaa jirtan kun chaanaala kanaaf haaraya isiniif haaraya garuu anillee chaanaalli kun anaaf haaraya eessaa dhuftee eessatti argamtaa jechuun keessan hin oolu haa wal barruun isinin ja'a maqaan kiyyallee leensanaan ja'ani. Kan akkuma na agartan kana inshaallah na arrabsitammoo na simattanii isinin ja'a sigootii manni kunoo eessaa maaliif asitti argamtii maal jechuun chaanaala kanarraa illee gootii jettanii gaafachuun gaafii isinitti ta'uun keessan hin oolu inshaallah walumaanuu halaallu ta'a jechuudha. Abbaan chaanaala kanaatis dhufu jiraan isinin ja'a daawwattootaa fi hordoftoota kan keenya. Abbaan chaanaala kanaa yoo maal si biraa godhaa jechuun keessan hin oolamu maal mana kana keessaa wajji gootanii jechuun keessan hin oolamu. Inshaallah dhuma sagantaa keenyatti nu faana turaadhaa isinin jaa abbaan chaanaalaa jechuudha. Inshaallah walumaan numa waliin ilaalaadhaan isinin jaa abbaan chaanaalaa dhufu jira. Eenyu akka ta'e walumaan nun ilaaltanii garuu nan arrabsinaadha isinin jaa. Dhufu jira. Salaam alaikum. Kan jirtanii? Jira. Maali rifeensa? Maali? Ati qopho'ee jirtu laata? Ay waarraan tana. Leesh mana waan kan ta'e jiru. Kaameeraa dura Achiin jira taa'u, bara. ha? Achiin taa'in. Leesh isum sira. Kaameeraa irra jira bara. Kaameraa maali? Wayin si gaafachuu bararraan tana kaameeraa irratti. Hai. Bismillah. Qo'ee ati osoo nani mareetiin akkamii waan akkanaa hojjetta? Ati gaa bakka wayin waan ati jechuun hanga ammaan tanaa na dho'isaa nama na dho'isaa turte hunda baasuun fedha kanaas kaameeraa irratti. Keef Urjiin isaa agartu waan hundaa hanqa yoo tuqannee jiraannaa. Inuma kaameraa nan bitee si bira kaa'e inuma kaameraa kan jette mishi telefoona. Ganda nan dubbisiistu atiin kun Nabiil waa hunda sumattiin dubbadha. Jaartii ta'e na dho'isitee amata meeqa guutuu hojii jiraachaa jirraan dhibee. Akkasii mee dubbiin. Shuf fakkeenyaaf haa jennu amma viidiyoo tana yaasin yoo agarte shuf anuu ittiin muuviin deema. Ittiin muuf deemaa ittiin muuf deemaa hanqa yoom itti himta Nabiil hanqa yoom itti himta hanga yoom itti Tayyib himta. kalas kaameraa kana cufiiti. Kaameeraa Waliin gatteenyee wal maal mari'anna. kaameeraa irratti waliin nu agartu kunoo nuti mana Ati yoo kaameeraa irratti amata haasa'uu meeqa baratte? wajji jirra. Eenyurraa baratte kaameraa irratti teessee kan taasa'u baratte? Eenyurraa baratte? Eh? Kalaas eenyurraa sirraan baradhe haasumaatu bisi hunda kaameeraa kaayyatee haasa'a. Eenyurraa baratte jaasa? Sirraan baradhe haa jaartii nama jaarsaan bartu ati hanga yoom na dho'isitaa oolmaa jaartii tantee guyyuu teessee wajji waraabbatta an na dho'isita. Miccoo kaameraa irraa cufe ta'i. Hayya qeellensa kaameraa cufe hayya. Hin cufu laala hin cufu. Hayya. Hin cufu wallaahi. Abadan hin cufu. Namni hundi haa argu. Amata meeqa guutuu na dho'isitee na dho'isitee na dho'isitee kalaas ni gaa namni hundi warri yuutuubaatti isaa argu urjiin isaa agartu namni hundi haa argu. Namni hundi akkana arguun barbaada. Leeshin dhokadhee isa hojii jiraadha. Ganda keessan na dhokeessite. Garuu immoo ta'ullee an jawwaalaan dubbisiitiin jira Nabiil. Si duuba ati quban qabdu malee. Eenyu dubbiste? Ganda keessan. Wayaannoo qofachiisu jirta kaameraa kan cufadhaa. Amala duraan qabne isaa biratte. Amala duraan hin qabne dho'isinee mee kanaas kaan qayyoom isiin illee googomtee isa hojii jiraatti dhugaadhaan haa jiraattu kun warrarraa kaastee. Haa agartu urjiinu urjiinu. Isii bar dhugaa jirtitti muuf hin deema. Mashaakila naaf isii wal jirtu gartuu ilmoo tanaan hojjetu miidhama. Laa ilmoon hin miidhamtu ilmoo walumaan guddisna nuti hundinuu. Haa duraan walumaa si gargaaraatiin jira maadhaan na dho'isitee jechuu isii duubatti hanqa yoomin dhokadhee jiraadhaan nama hunda na dhokeessee. Barate amma akkaan uummata kanaaf itti himu akkanaaf akkanaa wanni tun isiin gaafiin isiin na gaafachuu turte san waan isiin na gaafachuu turte san maallaqa Akka dhage san amma maallaqa ol dhage. Ol baasii ol baasii jee ol baasii ol na baasii hoggaan siin jee haya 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 amata lama finnee bar sadaffaa biyyaana. Daaba gurraa qabdu kana daaba kana beektaa daaba kana eenyu siif beektaa bakka Siin rabbi beektaa ayyee tamam. Duba dahaba naa bittee fakkeenyaaf an dhokadhee jiraachuun qaba. Ayyib dhagee mushi dhokottee jiraatta dhokottee jiraatta siin jenne bara fakkeenyaaf Yaasimiiniif dura adda baasuu qabnu fakkeenyaaf dhagee amma isiin amma kaamera viidiyoon tokko dhiifamtu akka jiru. Laa wallahi gadhiifame. Dhagee wayii siin Kun gadhiifamuu baannaan kalaas kanaaf ati sadda baana ree maaliif isii duuba si hojii jiraadha. Kanaaf adda baanee siin jee fakkeenyaaf maal jechuudha. Adda baanaa duuba machaara hanga yoom dhokannee jiraanna fakkeenyaaf. Keefa dhokannee jira. Hanga yoom dhokannee jiraanna khalaas dhokannee hanga yoom nama hunda duuba na dhokeessite ani meeshaa manaati ani. Nama hunda duuba na dhokeessite ani jaartii teeti nama hunda duuba na dhokeessite feekni kanaa maali waan. Khalaas warri yuutuubaa namni hundi naa beeku qabaa waan namni hundi. Tasgabbaay. Hey, ifaa kanarraa dhaabsii akka jiru. Ifaa leeshi fin dhaamsa maal goone ifaa dhaamsee. Ifaa dhaamsee hin dhaamsu ifaa. Tasgabbaay dhaggeeffadhu gatteenye. Tasgabbaay gatteenyeeti. Maalin tasgabbaa esattiin tasgabbaa khalaas tolfadheetin bararraan tanaanis yuutuuba duratti beekumtaan waan jiru guutuu hima jeen akka tolfadhee qophaa'ee. Wallahi na kubalchiisu jirta. Shuf taa'e dhaggeeffadhu tamam. Shuf cufi jii kaameraa irraa cufna jii kaane tamam anaa cufa ka'e tamam. Hin cufin hin cufin hin cufin. Naa cufaa khalaas taa'e. Hayya leessaa hayya. Naa cufaa khalaas taa'e deemta. Naa cufa. Cufuu barbaannaanis naa cufu malee mushatii miti. Keebani. Leesh cuftaa kaameraa taa'e. طيب كاميرا شوف هي نياسو نغتنيتي هي مش نياسو Maal haasofna naafate haggisi hunda hojjuma haasofnaa mi ammaan tan namarratti hojjaa haasofna innee baraan. طيب maal inni namarratti haasofna? Kophaa ulaana cufattee ilma kophaan hojjaa isaa amata meeqa guutuu an gochaatin oola. An osoon gubadhuu coraan irra dhumee baru Nabiil waa'ee kanaatiin halkanii guyyaa yaadni mataa na uwwise gandi keenya quban qabu gandi keessa quban qabu heerumee akkuma si hojii jiraadha fuudhuu barrakkoon qabu maana fuuta siin hin jenne osoon beekutiin heerumee miiriyaaniin kun sa isitti himii خلاص ishillee yoon ta'eef ni tahaaf. طيب طيب كاميرا ما ورد درو يسيفنا Isiif haa agartu khalaas yoo itti himuu sodaattillee haa agartu. Daawwattoonnillee waan ta'an haa jaanii risaalaa Khalaas jaalatteen gaafa sun na fuutee miire. Jaalatteen na fuutee ishii gubbatti. Anis Osmaan ishii arguun jaaladhee sitti heerumee mitiire. Xayyib ganda dho'isinee ishiis dho'isinee hanqa yoom jiraanna biyya namaa keessatti. Ammoo. Hotbee ifaa wal cufi faa kameraa. Cuf abadan. Cuf cuf. ليش تشوف نشوف ما نشوف ما انت جايبه فيديو نبيل درقما بركون اما درقما بر هاي صفاتا دبتاتي هنگيو من دوغدي جرادا درقما كنت خينياس دغو قبا نمن انت دغو قبا كنت خيسنيس دغو قبا جارتي نبيل جارتي لما قبا جاني بيكو قبان نمن هندينو تمام لورين تاكجي ati qofaan na beeytee mee maalin godha meeshaa manaati ana na khayya dhugaadha kan maal isin beekuu qaba waan isii godhu isiin qabu beekuu qabdu waan isii godhu isiin beekuu qabdu beekuu qabdu garuu immoo isiin akka ati na qabdu beekuu qabdi gaa dirqama akka ati na qabdu daawwattoonni keessa beekuu qaban isiinis beekuu qabdi isaa walalaa shari'aan zaahira obboleeyyan keenya hanqa yoomin dhokodhee jiraadhaanii والله تكاشي afaan dheeratu akkasii nagarre. Eenyu afaan dheeratu dhugaadha duraan sin kabaja siifin obsa amata meeqa guutuu jechuun jecha si dubbachuun natti ulfaata machaara garuu immoo ammaan tana an obsee fixadhe khalaas akkamiin ta'a bakka hayi ani ganti keenya kun mico yoon kee ilmoo takka dhalamee akkamiin ta'a. Amma sababa. Eessaan seen hinoo isiin nu dhalte. Waan irra wal dhofne beektan ree saba osoo fileeshii san fileeshii gaafa kaan isa tamam sababa fileeshii sanii waan irra raawwatamne adda ree. Sababa fileeshii sanii maallaa kafalanii adda ree. Maalanni hojii raafuun daabnee hojii raafuun isin guutuun bakka kafalanii beektan ree. Waan achi raafee immoo daabaa nu siibin. Saa. Duuba sanii kun nuti kun miidiyaa irra jirra waan akkanaa tana iccitii ta'e. Iccitii bara waan takka dura isii finna. Tun iccitii miti na. Dura isii finna silaa isii nu qaba. Maallaqa fuutee akkas goote san hundaa'uu gartee mi anillee namaan tana dalaga turtiin jiraame atis dalagu jirtaame ni binnaaf isiifillee rakkoon qabu amma ishii isiin naa beekuu qabdi aan akka itee na qabdu beekuu qabdi aslaan. Allah. Ifa duuba akkanatti fajjeessi bara. Akkatti fajjeefti. Keefitti jechuun gisee bira dheeyxa suuta suutaan itti himanaan jetta gisee hunda suuta suutaan itti hima. Ana mana dalagaa na ergite gisee mana dalagaa irraa dhufe na sossobde gisee mana dalagaa jiru na sossobde. Hanqa yoom na sossobde amata meeqa guutuu. Na kofaltaa barsanuu. La maali Wallaahi na kofaltaa murtii nama kana dhageesseen maa diran rakkoodha. Amma viidiyoo Duraan maa itti hime. Tokko fasim dhaggeeffatu si galfadha. Tokko viidiyoo tokko itti himatu. La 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 na Kalas, kofaltaa. Waa'ee kanarratti ilma gorsa hin dhaga'u. Kaniin itti waraabu jiru jawwaala kiyya kaameeraan kiyya. Tamaam. Kaniin itti gallakkisu harka kiyyaan hin gallakkisu. Ati bittullee bariiti. Ati bittu wayii bittee jee kiyya keessa jiran. Isiif kopha kaameraa biteetiin siif kopha kaameraa bitee. Inshallah isin giri kana wali fideetiin isin lamaanii kana wali fideetiin bara. Tarii isin loluu dandeessi isin giti san keessa aartee oo kaatee waan na goote eenyu lubbuu waa dhaba eenyu maatii uumatii yaa fi abbaa kiyyaan na dhaba jechuudha Dhalaa takka godha simu dhalaa takka. Yoo isin hin fuutettee hoo irra fuuteetuma erga fuuteen boodatti wal barsiifta bittee. Garuu amma anaatis wal barsiisa malee amma isitu miidiyaarra yoo baatee viidiyoo tan agarte maaltu uumama? Maaltu uumama? Mucaa sun yoo feete xaagarraan darbiti mucoo maal Leesh darbiti mucaa leesh darbiti hatta inni haadha geessu laan mucaa darbuun hin ta'u. Mucaa anuun hin guddisaana bira fiddu. Yoo mucaa wanti jette mucaan takka balaa takka dhabuu hin danda'u. Achi dhaqee Mucaan bakka itti isii ga'u hin qabu. Achi dhaqee Dhalte kalaasan kanaan geesse. Bitan dhiyoo kan dhiyoo achi dhaqee bulu. Dafee yoo na saba taa'ee shabakaa irra gubi malee telefoona. Bira teesseetuma biraa dhufta malee bulii Ana kuma shaba ana kuma shaba. Hojii yaaddu shuba akkumaan giseen bakka achi taa'ee bakka biraa taa'ee shabakaan kee gubuu ni beektaa? Gubi Ni gubi. dandeessaa bakka ni beektaa? Aywa. As taa'ee gubuu ni danda'a shabakaa isa ta'e. Gubi ni lakki. Shuf laa laa viidiyoo tana agartee tabiraatiin nu dubbaa mana kan ta'e. La, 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 la. Amma viidiyoo YouTube argitee dhiiftu shuf dhaggeeffadhu. La, la, la. Ani YouTube kiyya waan eemera see qabnee paaswordii see qabnee waa wanta see qabnee maaliif isiifis akkasuma bira isii biras si bira. Haa jiraatu haa galla kifneree nuti waan dalayne isiin isaa dalaytaan Waan isin isin irra dalagaa. raawwatanii beektaa mire. Haa, waan feete haa raawwatu. Ammaan isin irra raawwatu. Fakkeenyaaf aniin kun akka waan isin irra raawwachuu turtanii beektan akka tara takka maallaqaa misee yeroo minaa jechuu turte. Tawaa meeqa dira kan hundaa hin jira bara. Sa waa meeqa nabsu jira waa meeqa isin godhu jirta. Mucaa lafa jalaa gaata namni daawwattoonni kun kaameraa ati irra baatee irraa haasoftu kana hin beekne meeqa waliin beekne naaf sabra. Aywa. Waliin sabra. Nin beeka. Xayyib duuba tana hunda osoo nii fi waliin naaf fedhe waliin beeynu osoo nii fi naaf fedhe waliin mari'annee lafa tana waan fedhe fixuu dandeenyu dhaggeeffadhu arraan tana manguddoo mushan hattaa kaameraa miti manguddoo na gara dhageessu hin fedhu ni beektaa ture garuu immoo namni kun beektaa dhugaa fi irra guddaa isii miidiyaa irratti hin baasu Haa dhaggeeffadhu. taatu laa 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 haa taatu. Haa taatu antuun dhufachuu hin qabdu amma taaraa waan takkas hin fudhadhu an kana booda khalaas hin fudhadhu wanni kun waanuma sammuuna seenuu miti bakka an ammas ganaa na dhoysuuf yaadu jirtu jechuudha barati. Haasa'in inni haasa'aa jiru kun ammallee haganaatiif illee na dhoysuuf jechuudha. Mee dhaggeeffadhaa Maal isin. dhoyse? Ana dhokaysuu haa. Ana dhokaysuu waa dhoysuun beektaa jalatti kanatti ana dhokaysuu. Allah musta'an. Inshallah musta'amanii. Na Amma dhabaate. waan isin asirratti siin jechuun beeyi afaan eechisu deemta. Taata. Atiif tun bara habiibtii tiyyaas jechuu qabu. Amma daawwattoonni hin La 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 beeku. Namni kun hin beeku. Habiibtiin akkanaa jirtu habiibtiin akkanaa Ayyo uummanni kun hin beeku bara manni daawwataa jiru kun hin beeku. Akkana fakkeenyaaf. Nana qaaree baraan ola leensaa jaamtila jaartii nabiil akkasi quba qabaadha. Hayi maanta ani bade ani qoy kajoo ati ana wanni qabda ati mamma maali ati fakkeenyaaf ati ana yoo ati yoo jaartii san teete fakkeenyaaf ani yoo jaartii san teete Nin fokkisaa jechuudha. Sin fokkisaa eewa. Nin fokkista. Baay'ee bareedu tana maal fokkista. Hayya kan godhatin kaamessu. Hayya maaltu jaarsa. Duba horee maalirree. Tayyib. شوف تمام akka turkii isin maal si godhu fedhe tayyib tamam. Lakkii waan takka lakkii waan fuudhee Tayyib maal si godhu. Lakkii waan takka naan godhin an urjumti akkana beektu hin barbaada laal an osoo warqii Tayyib ayyoon si kunuunsee. hin barbaadu. Ayyoon si kunuunsee. Lakkii nan kunuunsin kunuunsaa teetis hin badhaan nagaa amata kana abbabte nagara gaggalchite nagaa. Dhage shuf ismaan dhage shuf waan hin jiru beekamu kaamera irratti. Maali? Maal jenna iyyee tayyib. Ati maal jetta duba? Waan jettu ni beekama. Maaliin jaa kan miccoo maal taate? Fuudhee tanka fuudhee hin urjii ifitti gadhu. Urjii miti tayyib dha. Shuf daawwata hordoftoota dhiifama wajji. Waan tan hunda waan isin haasa'u jirtu taate. Warra addanuu baasii jettan addan isinii baasa. Dhiifama wajji viidiyoon tun gaddu gadi isin dhiifamtu. Ana harka keessaa sii qabachuu kiyya. Gadi isin dhiiftu. Gadi hin dhiifamtu dhaggeeffadhaa. Gadi hin dhiiftu tamam. Viidiyoo tanas gadi hin dhiistu. Achi boodaan ammoo siif Yaasmiin anaa waliif fida. Waliif fidda. Ayyaha yaani tokkoffaratti mana nageessette mana sana nageessitu malee. Nagee silaafis hin jiraadhu waan kana booda machaara akkatti wallaahi billahi. Fiigaa deeta. Eenyu dhaqan hin beekamu nama gaafadheetin dhaqaa itti dhaqeetin akka isin mana raamante urjii jaan nagaan an jettiimi an jaartii nabiiliin jaan. Yaa ilaahi. Maali ati si fokkisaa qoy. Mush nan fokkistu bara kisi. Maalitu wallaahi. Laa laa fokkisa maaltu Maaltu Ablee wal seentammo ablee wal seentammo. Ay ablee wal seenu maaltu fide obboleettiiti yoo ka isiin loltu taate habiibtiiti yoo hoolaa qabadhu jaan. Waan kee. Aywa. Hin jettu siin beeka. Nin jaan. Naan si beeka. Taa kana si beeka. Laa nin jaan. Haa siin As beeka. qabattu. Haa siin beeka. Maaliif wal lolaa ooltan isin? Tayyib. Shuf amma naaf tololaa kan oolu mul'isa. Tiikin lolaa. Lakkii waliin lolu naafatti namni hin kijiban. Tamam yee. Amma ani waan hin beeku asirratti tamam kaameraa bira nageessee dhaggeeffadhu. Shuf ani waan hin beeku tamam. Saniifuu viidiyoon tun gadi dhiifamtu siin jira akkuma reefu irra deebi'e malee gadi dhiifamtu hin jira. Maaliif isiin tun laal amma akkana yoo nu barteef mushkilaadha yaabee. Akka ifa jeesti micoon yookaan zayitii danfistee neeyti. Leeshifitti neeyti waa dhiirtii sama si malee hin jirtu kafitti neeytuuf dhiirtii. Shufan gaafa namni tokko na ajjeesuuf yaale wanta kan sima. Namni tokko na ajjeesuuf yaallaan akkana ajjeesu ni beekame. Aywa. Halas namni gaafa tokko na ajjeesu nurra yaanu namni sun uumaan gochise dafee. Saniifuu yaani isinis wanni isii yaaddu waan biraatii anaaf isinis akkaan isii irra lubbuu balleessu. Nan godhin ati si tamaam naaf iddoo hin jirran bire. Tamam. Lakki lubbuu baduu wanni fidin jiru. Asirratti gisee agartee dhalaan beekadhu laal hanquma ni jira wanni takka hin mudatini afaanumaan gartee maaliin ta'a itti malee wallaahi dhalaan dhiiraa ijjeefajjeestu ni takkatti. Wallaahi keessaaf dhalaa ta'e harargeetu dhiiraa ijjeefajjeessa. Maal jaalata? Ana akkas jaaladhu ni beektaa nani jaalattaa ittee mana gaafattaa. Mana gaafidha gaafii. Mushkila guddoo. Rakkoo guddoo. Maaltu rakkoo guddoo? Eebba keessa. Tamam. Rakkoon qabu wanni itti guutuu ni taati. Yaasmiin isaanaat duruu bira dhaqee. Laa kanuma agartuu. Dura anaa dhaqe viidiyoo gadi dhiifan dura. Agartuun sun jeeqan. Obsaa bira dhaqee. Hayyee takkitti na raawwate. Anaa dhaqa. Tamam anaa dhaqa. Tamam dhaqeeti isii gaafadhee akkana dhugaa jirtuun si hima jeeni isiis gaafadhee yoo isiin kana hayyamtu taate tamam akkana namcoota keenya takkaas bira dhufu jiran yoo fedhe yaani kamalaan itti dha. Yoo keenya takkaas bira dhufan jirani tamam. An micooteessani. Tam micooteessani. Micooteenya takka achi booda akkam micooteessanoo akkam waan fudhata lakkii. Anarraa harkaan nan tuqin mee nabiin na aarsitaa'u. تسقبل شفت والله. تسقبل لا والله. تسقبل Malaas sii galee akkam. هاي تسقبل Micooteenya maa jettaan tuba? ترى دقيقة Itti himteetuman Yaasmiin na amantuus na لا لا amantuu ترى كده baattus دقيقة tamaam na amantuus na amantuu baattus fuudheetiin jira. Yaa fi itti hime haa uummatatti mataan ashiish nan godhine Nabiil wallaahi billaa mataan uuwwi. تمام كاميرا خاف كاميرا خايف انا كده جالت قبل سيفين وجرا ولا يمين ساوي جالس جرا شوف كاميرا خايف دي لا لا. دقيقة كاميرا خايف دي فيديو سو مدني بلا قبل فيديو تنا قد دي فتاك كاميرا Raa gadhiifa viidiyoon gadhiifamuu baannaan an guyyaa irraati mana kanaa ba'a darsa qiyya irraa gurradhe khalaas. Hin danda'u yoo isaanitti himuu baatte an khalaas si wajjin jiraadhu an. Hanqayoomii si wajjin jiraadhu dhufadhe leesh na dho'isuu yaadda khalaas haa agartu siin jee haa agartu. Khalaas. فكر لا طيب دقيقة شوف أكمان سين شوف دين دقيقة برا ياسمين برا ميلا جاي دقيقة برا سيما لا لا هذا ولا اسمه برا دقيقة دي لا. فيديوان ضروري قال لك تمام تا فيديو تريس فيديو ما أتخيل ما فيديو ترى رجل ما في ترى ما تجرا ما تمام إسي ياسمين برا دقيقة كاميرا خاي كاميرا خاي ما كيسة تمام إسي تكمان سين جزء مش مريج يوسف دي ما جو تني تكاسب برا وان سين جتلا ما كنا نعم سين ولي قبتين كم ولا لا ما نبي تام ها سنيفو أكنا جيني تمام ماريا جيسة وان سين جتلا له سيرم يوني في خشين أكنا تطار وقاعد تطار نهيمي وني ما في تطار نهيمي ما أمو سامبو ده وان سين قوتو سنبيه ويتا تمام سنيفو أمو أنا بدي ولي جله ولي قبتين أكنا لا لك فيديو أنا قد ملك فهمته فيديو مرة تعبرته أنت Ati amma afaan ittiin jaartitee itti ulfaata osoo silaa duraan annin fuudhaa khalaas annin fuudhaa ittee dhugaa itti himtee torbaan takkaafillee biraa baatee jiraatte eeyiwa akka waan siin jeesan godheetiin jira. Tamam dubo saniifuu. Saniifuu. Saniifuu khalaas itti himna haa daawwattootaa fi hordoftoottattis nama hundatti himuu qabnaa khalaas. Haala. Daawwattoota. Suuraan nama hojii jiraata akka kaamera ittiin meeroon baatee viidiyoo raawwu jirta maashaallah. Asii kun wallaahi. Rooroo namni gisee rooroo. Rooroo kan na haasofsiisu jira laawra na dhokoysee jechuudha. Ati maa jaarsa namatti heerumta hin ja'inaa garuu. Maaliifuu ennaan jaaladhe na jaalate dur jirti jaartii lama namni fuudha dandeenyaan abbaa bulfata jechuu sana. Saa walala na fuudhe nas bulchu jira isiis bulchu jira yaani nuti arra wajjin hin jirru jechuudha. Arraan tana miidiyaa irratti hojii ol baane malee nuti arra wajjin hin jiru. Garuu hanqa arraan tanaa dhufadheetiin jiraan. Kana booda immoo nagaan arrarraa kaasee maaliif dhufadhee jiraadhaan? Alaas itti himuu qabdati. Isin hin beektan malee daawwattoota hordoftoota keenya godhaa masaa. Hamtuu ta'e maaliin haaseetu ho'anna baasiin siin jaa kanallee waan hin si jaaladhuufin siin jee silaan siin jaalanne ta'e na dhokoysiin siin jaa malee onna baasi siin hin jawaan. Amma na jaalatte jechuudha. Eeyywa. Waan si jaaladhuuf atillee yoo na jaalatte nama hundatti himatta malee nan. Saniifuu ayyee daawwattoota hordoftoota keenya erga isiin diddee azaanu jiranilleedha. Erganii fi isiin dirqama kana ka jettu taate rakkoon qabu akkumaan isiin keessan garuu isillee didduu akka eetiin mana kiyya dhaqee Yaasmiin mari'achiisee waan isin jettuu fi kana irraa baafadhee yookaan jaartiin qaballee ni jiru tamam waan hin jiru dhabu. Akkuma jette sanillee ni jiru. Isii ana mari'achiisee isii waan nyaan jettu laalee si dhufa. Galakkisa immoo viidiyoo. Inshaallah itti laalla. Na viidiyoon galla. Tamam, rakkoon qabu. Isin achirratti yoo agartee Nabiil wanni haasoftan kun dhugaadhaa hayattu taate. Gadhiiftuu suban jabaa kan isiitiin gubaatti rakkoon qabuuti. Sadiifuu khalaas erga isii daawwatu jirtaattan galatoomaadha. Haganuma sagantaa isii waan faana turtan isii daawwataa turtan waan ta'eef galatoomaa isin jechuu barbaanna. Manni kunis manni haareenii kunis mana kiyya mana haaraya. Isin tunis nama kiyya nama haaraya hunda. Haadha manaa isaati. Jaartii kiyya jeefa. Tamam, inshallah ganaa afaan guuttannee. Maa afaan irra qaqqabatta itti himi dhugaa jaartii tiyya haaraya je'illa. Dumaashii teessanii hin arrabsin haadhaa jinna jalaa mee na arrabsanii tokkoon isaanii aan arraba namaan danda'u ni beektaa ammas. Tamam, okay. Na jalaan arrabsinaa jiin. Dhumtuqina. Na jalaan arrabsinaa Amma halkan guutuu iyyaa bulti yoo isin komantii hamtuu takka barreessitaniif isin jechuu barbaada. Saniifuu gaa dhiiraatu maali Nabiila kana waan goote ittiin taate dhiiraatu 4 fuudhaa 2 fuudhee sanis anaa tokko isin jiraachis jiru beeka ammoo tatumnaan taatu jette jireenya rahaan kunnaan ta'u jette kan taasisiiti akka rahaa jira. Ati ammoo akka mataa keetiif dhugaa rabbi isin isii ol lola qabnaa ta'e. Aywa anna lakki rahaan gosu jiru. Tamam tamam isiis akkasumatti irraa gosu jiru garuu immoo waan wal lola qabnu dhugaa jirtu isin hin himtu. Tamam saniifuu akkamitti akka isii shari'aan hayyamte ta'e akka shari'aan hayyamte jiraachaa jirra waan ta'eef saniifuu. Guyya takka na bira buloo guyya takka isin. Akkuma jira an seera kiyya qaanuma kiyya uffatu jira garuu isin gaafa hootee alaffaan abaaftee gaafa ala galu sanis namni ittiin nyaata naaf fidu jiru suma gaafa ana dhukkubee gubbaa hunda jubaa tokko mana tokko horee gaafa jirus nyaata isin naaf fidu jira. Aywa wanta na geessu. Isin na eegu jira waan hunda isin jechuu barbaada dhugaan jirtu tana. Ana dho'ifatee. Dhugaa jirtu baga bartanii isinii amma ammas booda karaa manaa deema. Mana sandekeetiin waan isin jettus waliin ilaalla. Haga dhimma sagantaa waan afartuu ta'e biroota assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan waliin deebinuun gaa hin beeknu waan ta'eef saniif nagaan nu jiraadha. Khayr Khayr rabbi haa godhu isin jenna. Iccitiin baatee jirti. Nagaa rabbi nu haa godhu.